رفتك ቆይ ሲን ነማ ተቆፍ እንደምን ይቆይሜ ታስገባይሜ ማርስ እንጀራ ትረን በቃ ተረጋጋይሜ ተረጋጋይ በቃ እሺ ዲስ ያቦን ራቲ አከሲቲ ዳፊ ሚቲ ዲስ በቃ ፍራዲስ ሳራ ተረጋጊና አረ ቢስሚላህ ማንንም ልከና ቆልፊቲ በቃ አኔ ጁመቲ ያን ታስገባይ በቃ ሳራ ዲስ ታስገባይ አከተኮታ የተኮታውን ጋሪ ሚቲዳ እጣ ይፈልግማ አንቺ መጀመሪያ ለምን እንዴት አረግኝ አሁን ከህይወታችሁ ውጪ እኔ ሰይድ ሊገባ ነው በቃ ታላላሽ እንዴ አንቺ ራስ ሳቃሽ እንዴ ውጪ እየሳኩ አይደለም እንደው ማስጠነቅቅሻለሁ አሁን እንደው ምሱ ባለበት ቀጥ ብለሽ አንቺ ራስ ከህይወታችን ውጪ ካንቺ ፊት እኮ ሰይድ ነው ወደው ነበር እኔ ነኝ አንቺ ነሽ ለምን አያዝሽማ ሰይድ የኔ ነኝ ያንቺ አይደለም መጀመሪያ አንቺ ነው አሁን የኔ ሰይድ የኔ ባልኝ ታቃለሽ እንዴ አሁን እሺ ይግባሽ እስኪ ይቁረጥልሽ እኔ ከዚህ በፊትም ነግሬሻለሁ አስተዋውቀሻለሁ የራሴ ላገባት ያልኩት ያዘጋጇት ሴት አለች ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ አከም ጅርተን ሆርቶ ዳወት ተከና በከየተን ነገኝ ሰው ጃጅራቱ መሰላም ተጋፈዳ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ሲሪሴ ነጋሚ ጅርጅርቱ ስንኝ ወገጅራተን ጀቻ አራህ ማል ፈስት አርገምኔ ወጂ እንደቻኔ ዱፍነ ጅራ ይስኒስ ነሞተን ዱ አከገመዳን ገመቹ ጉዳ ቀብዳን ሮዛን ዴቢቴ ሀየምቴ ነቴሩሙፍ ወንት ሁንዱ ኬሪ ማፊ ዋን ቤዛ ኑረደለይዴ ኬሪ ማፊ ከናፉ አራ ኤኑን ኤጉጅራ አደ ቤዛ ኤጉጅራ ሲቲ ዱኬራ ካሱዳፍ ቤዛ ቱሙኑ ማለ ጫፋይኑ ማለ ድሩ ማለ ማልጎኑ ማለ ይስኑ ማለ ጀራኒ ይኒስ ነጀና አናዶጌ ይሲሱ ሶንቴን ዮይስ ኒምባቲ ማሊፊ ከናፍ ይሲሱ ጋር ይሲሱ ሶንዴሚን teenne wajjin asoonet amma booda jiruu kenna keessa safara kenna akka hin geenne jiruu kenna keessa akka baatu ani froza wal fuudhuuf akka deemu itti himuu fi nama jaartii qabu tokkotti immoo eegaan isii fuudhee booda isillee waan na tuffattee na deemtuuf hin jiru laaxxee tookii arginaan si jaaladhe tekki jibaan deemti amma yoo shakkuu yeroo xiinxaluu maali Sumayyaa fi Beeza wal magalanit Sumayyaan akka haasoftutti Sa'idiif Beeza walii galanit Rooza gowwomsaa jiranii Rooza miskiina garuma qajeelchan deemti yoo namni tokko dhufee itti boo'e illee nama san amanti yoo kun illee itti boo'e kaan amanti yoo akkana godhan Roozan miskiina waan taateef hunda wajjinu akkanumatti akkuma aanan miskiina yam yoo raasanii suuta jedhanii yoo raasanii sossobanii jedhan raafamee tumaan maal baasaanan Dada baasa mire Rooza illee akkasuma nama hundaafuu raafamti dhumarratti waan ta'etti Sa'ido nama hundaafuu raafamti dhumarratti akkam taatire dhadhaasan taatee bayxee haftee jechuudha. Dhadhaa ummatiidha waan areera jaalladhuuf areerri wanni dammi gara areera jaalladha kanaafuu atillee areera taatee jechuudha. Akkuma Roozan akkuma aananii san yoo raasan akkam taatee mirra raafamte hundaafuu mirga si oofanii deemtu bita si deebisan uf dubas akkasumatti nama hundaafuu raafamte dhadhaasan taatee akkuma aananii dhadhaa eega taateen booda dhadhaan maal ta'a hin baqaa mire akkasuma bayxee ka baqee maal ta'e hin nyaatamaami akkasuma nyaatamti nyaatamuun kee maaliree yoo suma jallee dhufte hin jette sibbooti. gara siddemta yo ana biralle dhufte waye jalalan kastu na jalatti an wadde bita yo beezalle dhufte seelsi jecha du'e sinyattu kuma beezan sinyata dhageetu fajjeesu deemta ati gara hundattu dhadhaasan taate jechuudha akira maal taatire Sumayyaan gara siraasti Sa'idiif garan raafamta beezan jidduu dhufte dhadhaasan taata isi sinyata jechuudha atin baytaami beezan sinyatti kijiba sitti himti ati immoo jettoo akkuma gowwaa osoo dubbii addan baafatin qilee of darbita jechuudha Oso waan fedhete saati amma namni telefoona waan barbaade dalaga. Sigare foto qofa fudhateetinin nama samirra ol geessa. Foto qofa fudhatee dhiiraaf dubartii wajjin ciibsan. Oso waan barbaade telefoona argitu ija keetii waan arginitti amanin. Namni kamiinuu namni viidiyoo kan laaltan. Hooma barbaade namni telefoona isin mul'ise abadan hin amanina. Hatta sagaleen kun ka'ee balutee isin jedhan amanina. Kijibatu dalagama saati amma telefoona. Foto waliif fidee dhiiraaf dubartii wajjin raftu qullaani godhaan. Sagalee namaa ni jijjiira waan barbaade edit gochuu danda'a. Namni telefoon jirte ofii kiyyaasee fuudhee sagalee kan keekabraa fuudhee wal fakkeessee akka ati nama haasoftee gochuu hin danda'a. Sigalee miti zabanni kutee jira. Kanaafuu zabanaa wajjin yoo deemtan qilee seentan jechuudha. Zabanaa wajjin hin deemina. Haga ija keessan argitanitti tasgabbaa'aa waa hundaafuu murteessuu keessaniin duratti waan sun dhugaadha moo soba kan jedhu tolchaati ilaala. Maaliif an sagalee kii kan amma fudhadhee Rooza sagalee isii fudhadhee walitti editingi maal godhadhe kama ofii haasee kan akka waan nama Roozan haasofte sagalee isii immoo ka isiini fakkeessa dubbisan ka dubbatu ana jechuudha. Waan akkana godhamuu hin danda'ama jechuudha. Appilikeeshiniin zabana kana kutee jira jechuudha. Kanaaf zabana hojii yoo deemte qilee seenta akkuma dhadhaasanii bayxee nyaatamtee haftaa jechuudha. Tasgabbeessin jenna. Amma jarri beezaa hin dhiisnu akkana goona hin dhiisna jedhanii turanii
amma haa dhuftu seerumaan dhaabannee wajjin haasofna. Eentu si dhiisas beeyzaa cafaacafnee dhiigeessisitti ganan akkasiin kiniinii nama baasisan agartee kiniinii na yaachisite agartee sa'idoon akkana ta'e maal jettan akka jirtu san asitti albeedhaan diddirra. Hayi. Sababa kan keessi ati waa keessaa qabdaa'u. Waa keessaa qabaachuu sun ta'een keerimaa fi dubbiin akkami jedhi. Beezan kijiba san oofuu isiitiin sihii yaada jijjiiratee yaada sumayyaa argee yaada jijjiiratee ittiin heeruu itti yaada jijjiiratteen. Beezan waan kijiba san kijibdeef atillee rabbi si baasee waan taane kiniin illee gadi seenne ni haqqisteedhani miidhaa guddaa sirraan hin geenne xiqqeessuma coggoorra si jira mireen. Coggoorra na dhukkuu jira. Kanaaf miidhaa guddaan sirraan hin geenne fayyite beezan sababaa nuu taate atillee deebitee akkanatti na hayyamtee wal fuunu anifati. Kanaaf beezan sababaa taate yeroo tokko tokko jinni namaaf sababaa taate beezan jinnisan of jidduu baasna keerimaa fi kanaafuu amma yoo ammallee akka isin jettan beezaa hin tumnaa ka jettan yoo ka tumtan taate waan badaa waytti uumamuu danda'a. Maaltu uumama? Wanni uumamu sun uumamu. Yoo ka caqasiima hin tumtanii yoo kan miidhamti yoo kan mucoon tun duutee sababa isa harka isin sababa taate isin dhashamtanii osoo waliin fuudhin ishee dhashamuu dandeenya. Kanaaf si waliin fuunu qabsa. Osoo waliin fuudhin fa'a maaliif rakkoon wanti xiqqisuun sababa isii fiddee dhuftu hin beekamtu. Kanaaf akka nama guddaa maal jennaan as dhaabnetti jiruu keenya keessaa bahi bultii keenya keessaa bahi har'a booda nutti yoo kakkaluuf taate tadhumaa si himna. Si galamte tadhumaa si himna. Kanaafuu safara keenyan kalaa hin jenne ofirraa itti himnetti ofirraa dhoggina. Yoo dhaabbatu kan hiddu taate hin xallazna achiin booda sun rakkoon qabu. Nama miidhuun nama dhibu. Si galee nama miidhuun nama dhibu eega miidhame booda xaaxaa isaa wajji jiru santu nama ulfaata xiqqishuu. Si galee malee nama miidhuun nama kijibuun nama nyaatuun waan barbaaddi nama gochuun salphaadha wanti waa balleessuun. Garuu waan isa duubaan dhufutuyyuu diqqoo karoora keetirraa argite akkana si maysaan. Si tursiisaa of duuba si harkisaa san karoora kennamarree anifati wal fuunee ilmaa wajji dhallee jechuudha mitire diina keenya aarsuuf wal fuudhuu qabnaami malee beezaan akkas nu goote been warra tumna albeen dirran cafee nama argano osoo si waa taate hidhatti shabnaami osoo waliin fuudhinu adda ba'uu dandeenya. Kanaaf karoora keenya san bakkaan ga'uuf tasgabbaa'uun barbaachisaa waan ta'eef tasgabboofne suutuma jenneetiniin itti himnee ofirraa fageessina jechuudha si. Achiin booda roozaa beezaa waamne jirra amma eegu jirra sa'aatii isin dhufnutti likkii isitti himne safara keenya kan kaloofne ofirraan dhoggina hanga dhumaan wajjin tura isin jenna. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Dhufte ka. Qoy isin nama tokkoof hin deebine qoyme tasgabbaayme. Tasgabbaay maal isin jedhe turen? Taragaaggaayme taragaaggaay bakka shidhiisi abboon irraati akkasitti daafii miti. Dhisi bakka ofirraa dhisi. Saada taragaagina. Ara bismillah maani namni kana. Ani jumati kan. Tasgabbaay qoy tasgabbaay. Saada dhaabadhi tasgabbaay. Akka tokko ta'uun gaarii mitidha. Irra guddachuun barbaachisaadha. Anchi iyyaa xaffaashaallee sun nagarii ta'uu qashaalaa dalla. Irra guddachuun barbaachisaa jechuudha. Simarra guddachuun barbaachisaadha jedhetti. Waan balleessaa jirtu sitti beekamaa jirtu. Salaamtaa kan kee waan beeynu jiru. Salaamtaan irraa dhisi. Salaamata kee nuyi balleessite ati. Lubbuu teennaa iyyuu balleessite oolte. Arratti wanni si waamne filaali. Jalqabaatiif tadhumaa simuuf deemna jala murree. Dhageette miti. Anu balleessa beekee sodaadhe sinirraa naafne. Dhageetta ati amma wanni nu suwaamneef wanni si tajabne suwaamneef ilaali ijoolleen tun beezaa hin qabsan ni siisna mana nama mul'isi jedhanitti kasasuuf deeman. Isilleen eega kaate eega fayyaa argatte alhamdulillah nagaa taate akka silaati addeen taane nagaan baatee dhufte. Si galee miti amma fayyaa qabdi. Kanaafuu osoo mucoon tu waa tokko taate jiraate sababaan si. Ati amma booda wanni si himuu dhufneef har'a booda gara keenya hin kalaa'e. Tadhumaa si himuuf deemna. Jiruu teenya keessa ati suma jalleen baya. Amma ani siin bultii ijaaratu deemna bultii teenya keessa baya. Kana si himuu dhufne Sa'aadaa fi Roozalleen duratti hiisisnu malee jedhaniitiin balaa buusaa turan. Ayda muka bareeda. Maal bareeda. Ayda maali? Hayi. Siidees taate jettaa osoo iyyuu. Wajjin hidhamna qaba. Een wajjin. Waraabaa kee aanika. Maali isa wanni na wajjin hidhamtuuf? Maali afnaan jetta? Ande hospitaala keessa ciifteeti maal na jechaa turte sababa Roozaaf jecha barakinaa mitiyyuu boombiyyuun dhugaa fi naan jette. Anis waan ati na itti deemee Roozatti nime. Shira yaadee miti. Dabatu kullee yaadee miti. Rooziin jedhe. Saayidoo maraatti dhukkubsateera hospitaala ciisaayera kootu ilaaliin hin jedhee malee waan biraanii waan isheetti dubbadheen jiru. Ansi aarsuuf jedhe malee yoom Rooza dhaqiitti na himi Roozan na dhuudus hin jedhan. Akka Roozan na dhuudus barbaade. Himina jettutti dhaabadheen si ilaalaare akkamittan obsare. Kanaafuu dhageetta. Achi ciisaa jirta ati. Namni si biraan jiru namni tokkoyyuu si biraan jiru. Kanaaf nama ati jaallattu eenyudha sababa naati hospitaalatti seenteef sababa Roozaati waan ta'eef bilbila ishee barbaade ishee bilbilee na waame naga'u mana soofne bari
naamanu diddee yeroos viidiyoo tokko agarsiisee Roos nama akkas ciisaa jira Sayidoon akkas ta'eera kanaaf dhaqqabiif hin jedheen ariifadhuti dhaqqabiif oggaati sabira deemtu inni fayyee kaa'uu danda'a garuu haalli amma inni keessa jiru gaarii miti jedheen si hime waan amma haasofti kana sontaane beeza asis ilma namaati anillee ilma namaati ka'atinatti mul'isa kabiraati ka haasoftus kabiraati Sayidoon dhukkubee ciisaa jira kamana hakimaa inni ciisu natti mul'iste malee sababa kan keetiin Sayidoon akkana barakinaa dhugee ciisu jira jettee na mul'iste viidiyoon agarsiiste irraa muruu dandeetta kan dura wajjin haasoftan sigalee osoo ati waan akkuma kana gaanas haasofti kana waan jette wanta ani galee kiniina sanguuta liqimsee garaa kiyyaa fi coggarraa kiyyaa of laaxuuf tokko hin jiru beeza siif galee kanaafuu xifaatanyaa suma qaba badii suma qaba jechuudha. Jari lamaan jaalala dhugaa walii qaban jaalala suphaa osoo hin taane jaalala dhugaa walii qaban jara lamaan waliin haa jiraatanii wal fuudhuu deemanii jiruu jara lamaanii keessaa bahii jiraadhu jireenya kan kee jireenya jaraan hin jeeqini sababa kan keeti Roozaan osoo waan takka kataatu taate jechuudha sababa kan keeti sila har'aan tana as dhuftee fuula kee duraan dhaabattu garuu Sa'idii jecha waa marayyuu dhiisaa jira jechuudha. Kanaafuu iyyuu Roozaan guyyaa san duutee dhabdi. Hunduu sababa keetii jechuudha. Siif galee kanaafuu jireenya jara lamaan jidduu bahi jireenya kan kee jiraadhu bakka hinaaf akkana si godhe moo maayinnati itti naafteeti. Sa'idoon si jaalatu Roozaa jaalata Roozaan Sa'idoo jaalata Sa'idoon Roozaa jaalata wal jaalatan jaalala dhugaa walii qaba waliin haa jiraatanii dhiisii jireenya jaraa keessaa bahi. Si gala. Sigaleero mee ati jalqabu maayyuu osoo achi gara isiin galaafi sharri maan akkana maaliif si barbaachise maaliif ati anaafisi dhaabbu siima anaafisi jidduu seentitiniin kijiba haasofte ana biratti waan biraa haasoftee deemtee viidiyoolee dhayxeet ka yeroo na biratti uf waraabdee deemte ani immoo Roozatti afaan waan ittiin ta'eeti malee yaada akkatti akkanaa barteetu itti geessitee itti mul'isuu jedhe iyyaan Roozaa biratti ka dhayxee itti mul'iste viidiyoon kabira irraa kan ana akkana fayyaan qabnee akkana miciisee ta'u qofa akkana waa takka ta'e har'a galgala du'aa jetteen sanu meenu maal si balleessine akka warroo lubbuu harka jirti dhaabadhu siima mee ani Roozaa maaluma si goone inumaayyuu dhibamanii mee nam dhubee si jecha akkas ta'e jettee tamaam mee akka wal jaalannuuf waliin nu fiduu hin dandeetta garuu kaaf jedhaa turte har'a galgala du'aa isilleen hin duutii jettee haasaa turte du'uma keenya wanna ta'uuteef nama si ergate jiramo nama si bite jiramo kan hunda dhugaan osoo na jaalattee na fuudhi jedhaa akka jettu taate ati najjeessu yaadde qabda jechuudha osoo anuus jaaladheetiin kasi fuudhaa jedhu taate aduu barbaadda jechuun ijaan kan kee najjeessuuf fedhii qabda jechuudha maaluma si godheen lakki miira aarii keessa waan hin tureef namni ogguu aaru nama jaalatuuf jecha waan hin qabu waan ta'eef yeroo sanatti waan hin godhus waan hin haasa'us waan hin dubbadhus hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf kanaaf dhiifama sin gaafachuun barbaada balleesseera akka nama tokkotti balleessan koo naaf galeera balleesseera meeyyin sababa koo aan osoo Rooziin waan tokko taate badiin kan koodha itti gaafatamummaa anatu fudhata hidhamuu miti waan biraayyuu osoo narraa ga'ee nan fudhadha garuu mootuyyuu ati anarraa hubannoo xiqqoo qabda jedhee yaada tasgabbooftuudha ani baay'een ariifadhaa wanna hundaatti garuu atis deemtee qoricha akkasitti liqimsuu hin qabdu ture osoo ati duutee Sayid wajjinis jireenya yaaddu jireenya gara fuulduraa fi waan karoorfattee galman ga'uu hin qabdu ture anis balleesseera atis balleessiteetta jireenya kee irratti faraddeetta ani tarii nama jaalladhu nan argadhaa ta'a garuu ati of dhabda waan kanarra kanan baradheera garuu dhiifama si gaafadhaa Roozii rakkoon hin jiru namni gabbatii fi gabare rakkoon hin jiru tokkoffaa namni badii akkam balleesse badii san baratee ani balleessee jira namni gaafa namaan jiru dirqama sirratti waan tokko muruu miti atuu badii hanqee argitee jirta rakkoon hin jiru anillee balleessee jira dafee akkasitti waan akkasisanii atuu naan jettu osoo ati addaa waan kana hin baafatin galee waan san wasanuu khayyaa fi hedduuta kan fitti gaddaa osoo gaasa waa ta'e waa meeqarraa wanni ja'a kanaafuu alhamdulillahi asgeetiin jira atillee rakkoo takka jirtu akkasitti jirti Sayido amma dhiifamoonni caalu jiru garuu sila wanta dareedu kun yakka waan seeraan si gaafachiisu ijoolleen tun beekama jarlee siisne turte anillee hedduu aarri ture waan akkana maaliif kana gooteedhe garuu amma walumaa gala akkasii himuu barbaanne atis si jaaladha anas itti heerumaa ittiin jala deemaa turte namni akka fedhe wal jaalatuu hin danda'a kanaaf ana amma nama kiyya kan qabu si barsiisaa narraa goris hin jedhe ture isiidha baradhu tolchiiti isii wal fuudhu deemna ammas deebine jechuudha
Atillee summillee obaastee ajjeesullee kaatu sababa nu taatee jirti akka gadditee itti yaaddee gara kiyya deebiteet ammas hayyamtee jirti har'a booda shira nutti xaxxullee yoo namni si bitee si ergellee yaada adda addaa akka qabdus nurraa kanarra garuu yaadaan qaba yaada maal naaf liqinfamne inaamanu hanga roozin ulfataate hanji alama jidha sadii fa'a hangan ilaalutti ija kootiin inaamanu waan amma dubbachaa jirtan sun hojii rabbiiti maaltu keesseensi hojii rabbiiti nan beekee ati ijoollee baay'ee feeta waan ta'eef ilma horuu baay'ee barbaadda waan ta'eef kana duraallee yaada kee waan hin beekuuf hamma ija kootiin argutti sin aamanu abaddan yoo yeroo oguun argeede asan irraan fagaadha ammas garuu yoo argee fagaachuu deemtu okay amma jireenya kee keessaan baatu maal baay'eeraan fagaadheera munu yoomsinitti galee ammayyuu fagaadhe no akka sosoo hin jenne beezaa maalis hin jedhe beeta namni nuti amma afaan tokko dubbanna wal kabajuun barbaachisaadha jireenya namaa keessatti Said duraan si jaalataa ture sirri si jaalataa ture wajjin turtan natti fakkaate wal jaalattu hin jaalanne yooti yoom jaalladhe okay waliin jaalale garuu wal biratti arge jira jaalalli tun gofala gootaati jaali takkaasis jaalachuu dandeessi kanaafu anaafi Said amma wal jaalannee jirra onnee keessa wal kaayannee jirra abbaa manaatiif haadha manaa ta'uu deemna haadha ijoollee ta'uu deemna nama itti fuudhee gurguruuf deemu Rabbi yoo nuuf godhechuudha kanaafuyyuu jaalalaa fi kabajaadhaani akka hintala namaa takkatti jireenya keenya keessa baay'ee kabajamoo wajjin kana booda nurraa fagaadhu jiraadhu yoo namni waliin jiraadha yoo kabitamtee namni si bitu taate akkana jedhi dhugaa jechuun yookaan immoo jireenya jaraa keessa ani moo bar waan baay'ee sirraa mul'ata gammachuun qabu ammallee fuulli kan kee baay'ee gammachuun qabu waan akka taatee dhageetee tadhumaa siibna aniif si wal fuudhuuf murteeffannee jirra atis taate suma jallee taate nam tokko dhaga'uuf hin deemnu jiruu keenya keessaa baay'ee yoo kadiddan taate gara itti aanu deemna jechuudha waan yoo kadiddan taate anamma amiin kana booda sumayyaa miti si miti adaaf abbaa kiyyaan dhaga'u ani Saidoo baay'ee jaalladhaani namuun barbaadu beeki amma nama kiyyaa katta isii barsaa namuuf ijaaradhe qabu ka fuudhuu barbaadu qaba isin jedhat ture kuno isiidha tolchi wal baradhu beeki har'a booda yoo dubartii taate dubartiif kabajaa qabaatte bultii keenya keessa seentee nu deegini sillee rabbi reessi haa baasu intala bareedduu akkana jirtu tanaa maashaallah sirraa jee jaarsaa akseetii sii kennaati mucaa dheengadda si jala deemu maaliif dhiiste kasi jaalatu mucaa santu si cubbise iyyuu namni cubbiin takka keessa wanni seenaa akkasi beezaayyee dhiifama sinjaa jireenya gaarii jiraadhu jireenya gaarii keenya jiraanna nu jidduu bahee nu jidduu jechaaf jedhe ka habiibi akkasuma mira tolistanii ulfaadhaa galatooma dhiifama rakkoon hin jiru wallahi maatiidhaa nuti yoomiyyuu gargar baana jedhee yaadu nagaana tura dhiifama sin gaafachuun barbaada afuunaa jettee ashiyee rakkoon qabu natti boqaa'ee Hara bakka rakkoon hin jiru ashiyee